Dandeenye. Wanni ati haasoftu sirra guddoodha. Yeroo xiqqeeffadhu sagalee. Please لو سمحت أرجوك excuse me يا منعاه جنرال نرفع رفع فين. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Du'aa uumanaa godha. Viidiyoon dura isinii waraabsan irratti dursaan kiyyaa akkuma hordoftoonni naan jee muka sheeka biraa fidee aarsee na jalaa dhukkubsate. Amma immoo deebi'ee dhufee osoo nan dubbisiin karaa gurfaa kaanii kutee ifiin haasawaa jira. Mee inshaallah maalirra jira mucaan kunii jeetiin achi deemee kaameraadhaan isin garsiisa. Ta akkasiitti daawwattoota hordoftoota keenya yoo nan sa'uutii ol fuudhee natti ka'uun mala du'aa naa godhaa daawwattoota hordoftoota keenya du'aa uumaan na bira dhaabbadhaadha. Ta akkasiitti hanga viidiyoo keenya nu faana turaan afeerraa keenya. Saniif waan godhu abadan. Jinqina hafe. Qiraawni nama fayyada. Sakka ilaali kana jinqinis hey. Naa isa jinqin. Ati qoy maa akkatti afaan dheeratta? Haasawa ittaan kutuu hin dandeessu? Muraa dhiisa haasaa. Dandeenye. Wanni ati haasoftu sirra guddoodha. Yeroo xiqqeeffadhu sagalee. Irraa deema ganaa ijoollummaa ta'etu fixame. Deema. Ijoollummaa si taphataa jira. Amma sirraa haara hoo. Irra haa sa'a. Ganama irra foon hin beekamu. Nama ganama rafuu miti. Kiyya laa. Hayyee. Tamam haya. Haya. Fixattee? Fixanne? Haya. Maaltu hafee hoo? Please لو سمحت أرجوك excuse me يا منعاه جنرال نرفع رفع فين سمونا وريك 60 garagara شكلنا علي يلا توكل توكل ماشي. نرجع. Akkasitti daawwattoota keenya kunoo suuta kaameraa irra kaayetiin mucaan kiyya maaliif ifiin haasawa jedhee kaameraa irra kaayee kunoo suutatti isin garsiisee mee du'aa uumanaa godhaadha. Mucaan kiyya maaliif akkanatti ifiin haasawaa hin beeku. Waan ifiin haasawus hin beeku waan ifiin haasawuufis hin beeku. Du'aa uumanaa godhaa bikka sheekaatiin geessaa. Nama ifiin haasawu gaa bikka sheekaan geessanii mucaan kun akkana haasawa akka waan namni bira jiruutti haasawa. Namni bira hin jiru. An telefoonaan haasawa je'eetiin suutumamee kaameraa isin garsiisee telefoonaan haasawaan jiru. Telefoonaan haasawaan jiru. Kunoo agartan. Ani kaameraa cufeetiin fiiguu ka'ee ifumaan jajjabeesse malee. Ta akkasiiti daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Anaafillee du'aa naa godhaa isaafillee du'aa godhaa. Mucaa kanaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa yoon soowtii ol fuudhee ummaa tiyyaa maal jechuun jirta fa'aa jee dhufee natti ka'uun mala. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya ani mucaa kiyya kanaa kophaadhaan guddisee biyya namaa keessatti irratti hafeeti. Isa malee nuti wal malee humaa hin qabnu fi rabbii malee humaa hin qabnu. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa Rabbi siif haa aafiyu jaa du'aa naa godhaadha. Akkasiiti wal bira jiraannee gaa biyya kanaa ani hin beeku nama nama hin beeku eenyu biraan geessaas hin beeku firaas hin qabu aanaa aantii hin qabu mee du'aa umanaa godhaan isinin jaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya isinummaan du'aa hin na cinaa dhaabbadhaa wanni biroo takka taniin jiru hin jirtu naa aafiyu. Ani isa malee bobbahee hin galu wallaahi billaa yoona jalaa dhukkubsatee yoona jalaa ala tureeyu ni yaada. Yoona irraa ala ture telefoona hogguu meeqaan itti bilbila yoon dalagaa biraa deemee hogguu meeqaan itti bilbilee ummaatii maal godhu jirtaa maalirra jirtaa karaarra taa'in shararra taa'in jee gorsa amma gaamee anu lubbuun asinnaa dhuftee daawwattoota hordoftoota wallaahi isinin jaa namni fiidiyoon kun bira geessee ka garaa laafuuf ka garaa jabaatu ka garaa jabaatulleen anumaaf jecha garaa naa laaffadhaa daawwattootaa fi hordoftoota du'aa naa godhaan isinin ja'a. Ka fiidiyoo tana agartanii nan feenilleen jechuu kiyya. Namni gaa waan namaa waan walii waa nyaatee dhuguu dachii walitti qotatu kanan feenillee yaa'ani ni jira miree miidiyaa irratti gizeeniin namni hin feene ni jira yeroo takka takka akkuma kiyyaan ani hin feene sanitti namninis nan feene jira. Gizee fiidiyoon xiyyeetu na dhuftee isinit dhuftee akka yoo nan feenillee rabbi si haa aafiyuu jaa namni ilmoo dhalee ilmoo ifiitiif ja'a yaa'ani. Ilmoo teessanii ja'a du'aa naa godhaa rabbi isaa fi haadha dursaa ja'a du'aa naa godhaa mucaa kiyyaa ta akkasiitiin isinin ja'a. Du'auma teessan isinirraa fedha waan biroo takka hin barbaadu. Ta akkasiiti gaa wanni biroo takka hin jirtu maaliin jaa wanni hin ji'u hin jirtu gar. Wanni hin ji'utu hin jirre wanni itti jiraatunii amma fiidoon tana dura maree narraa dawwaqee mucaanii fiidoo isiniif hin gadhiisaa narraa dawwaqee ani mukni sun anattillee waan urgaa'u anis ijuma namaatti qaban isaa hin beeku anattillee waan urgaa'u garuu immoo ifuma jajjabeesseetiin itti ule hordoftoota naan jeemee mucaa kana yoo ijji namaa itti jiraatte yoo ijji namaa itti jiraatte yoo sirriin itti jiraatte yoo budaan keessa jiraatte haadha dursaa itti ulii ilaalee mucaan sirriin jiruu naan je'aniitiin hordoftoonni kiyyaa koomintiidhaan na jajjabeessanii akkas godhee muka san fidee irra kaayee anattiyyuu waa hin urgooyne anattiyyuu waa natti hin urgooyne if jajjabeesseetumaan isaas mee waan jiru laala jee irra kaayee mukni hedduu takka ajaawa anattuun ajaawee mucaa na jalaa gaggabse gaa yeroo birootuu gizeeniin an bukura irra kaa'u bukuraan jaalatu inni akka waan ija namaa qabu bukuraan jaalatu amma fideetiin gaa waan isheenii nakkanne san muka budaatiin an je'e irra kaayee ni ajaawa anattu ni ajaawa maalayyaa isa gaa ta akkasiitii ija namaatutti jira seerii itti godhame budaa kanarratti hin dhiisu kanarratti hin dhiisu mucaan na jalaa miidhama rabbi naa aafiyu biqiltuu biroollee niin geessa biqiltuun akkanaa tun gaa ija namaati malee haa qoricha nama jibbisiiftu ija namaati takkaa siirii takka immoo budaadha malee waa haakimni humaan godhuu fi ta'eef jibbataa ta'eef jibbataa qaalacha tokkootiitu jira je'an gaa namni ilmoon dhukkubsattuu fi bar namni waa jalaa badan dilaawaadha. Ta akkasiiti qaalacha tokkootu as jira je'anii nama siiriitti godhaniif nama budaa an keessa jirtuu fi kana kanaa yoo ollaa wajjin galuu ture takkaatitu bira dhaqee akkasitti achitti itti wayyaa'e. Mee du'aa naa godhaa achiin geessaa. Ta akkasiitti daawwattootaa fi hordoftoota kiyya isin du'aa uumaan na cinaa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Bas amalaas natti jijjiirratee jira. Mee amala kanas sossobaatumaa wajji jiraadha. Mucaa kiyya maaltu na jala akkana godheen beeku. Mee du'aa godhaa isin. Anis du'aa uumaan godhadha. Akkasii daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa hanga viidiyoo birootiin isinii deebi'u. Hangaan viidiyoo birootiin isinii deebi'u isin du'aa na cinaa dhaabbadha. Koomintiin isin na cinaa dhaabbadha. Mee waan isin naan jettan koomintiidhaan. Waan isin naan jettan koomintiidhaan namni kan walirra aqlii qabu jira, kan walirra shaaxiraa jira. Maal na gorsitanii dursa kiyya kanallee maal na gorsitanii ta akkasiitii daawwattootaa fi hordoftoota keenya ta Oromummaa na cinaa dhaabbadhaa isiniin ja'a. Akka amantiitiin Akka amantii teessaniitiin Oromoon ta waaqeffataa, ta muslimaa, ta amantii biroo hundinuu keessaniiyu na cinaa dhaabbadhaa du'aa naa godhaan isiniin ja'a waan itti amantaniin isin hundinuu ta akkasiitii daawwattootaaf hordoftoota keenya hanga viidiyoo birootti walitti deebinu du'aa naa godhaa mee waan godhaa jiru mucaan kiyya deemeetiin ilaala.